Wanni hedduun isiin baaste gaangistaroota gurguddaa shugguxii qabu. Meeshaa waraanaa hidhatee ilmaan namaa halkan deemee saamu. Maziraalee keessallee deemanii warra fuudhan jiran, hamaatti irraa fuudhanis jiran, hawaala irraa buufatanis jiran, ajjeesanis jiran, kan tumanii galakkisanii jiran jechuudha. Amma aaris akka qabanis beekamaadha jarri sana. Aarisa qaban. Ijoollee guyyaa aarisa irraa hedduu jira. Ijoollee shoodhee xixiqqoo fakkeenya tokko si haasuu danda'a. Mucaan tokko ijoollee gaara mul'ataa baddannoon nama dhalate. Shoodhee xiqqoon amma isaan bira jirti. Telefoona mucaa sanii harkaa fuudhanii cabsan eda. Ati nama waa nama himu fakkaata jaanii. Waliigallee miti. So ijoolleen amma bakka san jirtu gamme irraa kaasee hundi isaanii soda qaban. Akkuma reefu dabbaalessaniin jee sodaa guddaas qaban akka waan hidhaas bulaniiti. Waliigallee dhugaan jiru kana. Arrallee itti haasaa olli gara miseenjiraatiinis waa hedduu takka hubanne, waa hedduu takka barre, wanni waraabbannees ni jira jechuudha. Inni itti aanu gammee wanni nuti qabanneef waan biraa tokko ofi miti. Wanni gammee qabneef gammeen bakka san dhugaa jiru adda baasee qulqulleessin. Gammeen bakka sanitti dhugaa san himuu hin sodaate. Himuu didee osoo hin ta'in hin sodaate dhugaa san himuu. Maaliif bakka san jira? Gammeen boodaan tun boodaa qalmaataati yaada jiru. Miseensi isaanii paarlaamaa isaanii Abiyyiin caffee akka mootummaatti waan jaaramee qaba jedhu kun mootummaadha bakka in the community. Gammee mucaa jaamu kana mataa isaa isaantu kontirool godhee to'annoo gara Turki. Gammee edaa akkasuma hundi beektan hin dhufne hin dubbanne waan takkallee. Guyyaa kana bilbilee bo'aa ture. Anka mucaa ajjeese naa miti. Namni mucaa kana ajjeese isaa. Yoon bakka tana taa'ee waan kana dubbadde aanuun ajjeesanii dura bakka tanaa na baasaa yoon dhugaa akkaan isinii himuu barbaaddan gaja'u labsachaa ture mucaan kun guyyaa kana gara miseengalaatiin maammi irra qabuu danda'a sagalee isaatti banuu danda'a. Mucaan kun amma guyyaa kana achi miliqina fakkaata wanni har'aa dhufee gara dubbateef. Namni waan kana hunda hojjetu isa kana lakkoofsa arabaa qabadda guutakka qo'ees faratti. Qabi lakkoofsa arabaa lakkoofsa amma isin agartan kana isaa fi arabaatu wajjin haasa'an fakkaata. Amma akkasaatti amma arabaati yaala obboleettiin tiyyatan talaa qo'i. Qo'i obboleettiin tiyyatan maammee deebisaa guutakka obboleettiin tiyyatan talaa intalata kan isiniif daanee gaddaa. Maqaan kan keeta bifti tamisingaa wajjaa soine san takka kana barreessi. As gala girta nama MEA yoo na barbaada. Nama MEA yoo na barbaada. Ni jirti. Ni girti as gala. Ni girti. Takka takka barreeffadhu jin. Olin isin baasta gana dhageeffatan taarifa. MEA takka takka barreeffadhu. If jaallattu ni girtani mucaa Musaab Muraadee barbaadan tara takka MEA nama jaamu. Kunoo la. Kana dhiiroo essi. Asumaan dabbaala sumaanuu lakkoofsisanii fi suuraan nama sanii fi hundaa'u Hundaan baasaa goota takkatti. Itoophiyaatti ergamtee bakka inni jiru waliin informeeshinii gahaan kennamu. SM qabadhu sergeetiin jira. Guutaa kana obsi bayaan kiyya. Muciyyoo sani Khaalid intala san maqaan isii TikTok maal jaa kana ummoo qabiraati. MM maqaan isii Facebook. SM ati lubbu ta guyyaa kana dubbifte simu biraati. SM. Halo. Isi miti. Isi miti. Facebook kan video di falam makasih TikTok bahasa dalam video. Ayyada fi Facebook kan ada boleh mantan. Gana dhageeffatan taarifa waan Oromoon ta'u jirtu. Abbaa mucaatillee bira dhaqee biraan jira dabbal. Abbaa mucaa ni jira. Abbaa mucaati qoy osoo abbaa mucaa bira hin dhayne mucaa gammee jamu san carraa dandeettiif ol deebifne dhugaa mucaa isaanii abbaan akka barbaadatuuf abbaa kanarra keenya naaf suuku takka. Maammee ni jira dubbadhu. Abbaa mucaan hojii jirtanii mi? Ayya cuma muti naa naaf suuku takka. Maammee dubbadhu. Abbaa mucaa amma cumaanuu taa'u. Abbaa mucaa cuma naaf suuku takka. Hanga Dabbal galatoomi. Amma laal jedhan. Khalid nada boleh Edema asirraa dubbachuudhaa fi asirraa namni iyyee lallabuun suni waa hedduudha hojjette. Kaccaanu asirraa gabbuunee naaf dabbaalu. Gurbii goonee waan tokko tokko dubbannee irrallee itti deebi'uun waa hedduu takka baaste. Wanni hedduun isiin baaste gaangistaroota gurguddaa shugguxii qabu. Meeshaa waraanaa hidhatee ilmaan namaa halkan deemee saamu. Maziraalee keessallee deemanii warra fuudhan jiran, hamaatti irraa fuudhanis jiran, hawaala irraa buufatanis jiran, ajjeesanis jiran, kan tumanii galakkisanii jiran jechuudha. Amma aarisa akka qabanis beekamaadha jarri sana. Aarisa qaban. Ijoollee guyyaa aarisa irraa hedduu jira. Ijoollee shoodhee xixiqqoo fakkeenya tokko si haasuu danda'a. Mucaan tokko ijoollee gaara mul'ataa baddannoon nama dhalate. Shoodhee xiqqoon amma isaan bira jirti. Telefoona mucaa sanii harkaa fuudhanii cabsan eda. Ati nama waa nama himu fakkaata jaanii. Waliigallee miti. So ijoolleen amma bakka san jirtu gamme irraa kaasee hundi isaanii soda qaban. Akkuma reefu dabbaalessaniin jee sodaa guddaas qaban akka waan hidhaas bulaniiti. Waliigallee dhugaan jiru kana.
arrallee itti haasaa olli gara messenjeraatiinis waa hedduu takka hubanne waa hedduu takka barre wanni waraabbannes ni jira jechuudha. Inni itti aanu gammee wanni nuti qabanneef waan biraa tokkoof miti. Wanni gammee qabneef gammeen bakka san dhugaa jiru adda baasee qulqulleessin. Gammeen bakka sanitti dhugaa san himuu hin sodaate. Himuu didee osoo hin ta'in hin sodaate dhugaa san himuu. Maaliif bakka san jira? Gammeen boodaan tun boodaa qalmaataati yaada jiru kaasa. Boodaan tun boodaa qalmaataa. Bakka kanatti tarii sagaleen keeyya waraabamee yoo qabaa'u ta'e lubbuun tiyya nan baatu lubbuun tiyya na qalamti jee mucaan dhibbaan dhibbatti afaanii baafatee jarana kana jechuun maal jechuudha biyya san keessatti mootummaa Israa'el guddaa bakka san jiran moo maal akka ta'e naa galuu didee jechuudha. Inni lammaffaa akkasuma namni calanqoo dhalate akka bakka san jiru namni galamsoo dhalate balbii akka bakka san jiru jaarsoo dhalate akka bakka san jiru tokko. Okay? Maatiin mucaan irraa du'e warra nama keessan ajjeesanaa isinii kanna koottaa gumaa baafadhaa jeetiin barbaadu jira naa fidi nama Hayilee Fidaa jedhamu anaa ergaa culul deemee hagumaa baafatu. Salaamu alaikum. Hayi fedhannee barnuti ani misengera nade maaliin dalagaa bulla rafaatiin bulisi fakkaatti. Kalas lubbuu qabannaan gumaa nama isaanii baafatanii culul gandaa aliiti gammeen culul gandaa alii. Warri lubbuu qabu akka dhiiraa baafata. Bakka akka dhiiraatti. namni gammee jedhamu culul ganda aliiti. Dabbaala isaa maafiyaan gandan nagalte deemte. I don't know wallahi gara mul'ata gara nu akkasitti dubbiin nu galte waan godhu qabu ka culul ganda aliiti. Ga'ee bare waan ajaa'ibaati Yes. wallahi. Culul keessa ganda aliiti jira monjiru. warra nama jeesisanii yoo. Warra nama geessisani. Culul keessa ganda aliiti jira monjiru. Adanaa baasaa golee culul. Ni jira. Yes. Ni jira boyti. Gara mul'ata mataa isaa cululi. Culul ganda ali ni jira monjiru. Karanaatu mesinjee sunoo karanaatu mesinjee sun. Sanganaan qoradda. Laalammoo oduu ammee lamaan qabala. Dhageeffadha. Waan guyyaa kanaaf eetuu guutuu dalagaa bule. Tokkoffaa maatii warra mucaa nama jeessee kana qoranne waa hundaan irra geenye suuraa haadhaa fi abbaa qe'ee isaanii ganda isaanii kallattiidhaan maatii warra nama du'eetiif kennina. Agandaa kana asirra goolamna. Agandaan keenya lammaffaan wal bu'insa Oromoota Walloo fi Harargee fi Arsii fi rakkoo Saawud Arabiyaa keessa jirtu maddi rakkoosaa maal yoo irra geenyee barree jirra. Waraana guddaa liidarshiippii qabu ka shuguxii qawwee qabu waraana miindaa qabu ka bakka bulu qabu waraana wardiyaa ala kaayatee fi guyyaa rafaa oolee halkan socho'u waraana arabaa wajjin kontaaktii uummatee araba ergatee arabtichi ijoollee miskiina mushaawaraaniin achi sin geessa jeeni mushaawaraan baadiyyaa keessaa guuree harka waraana kanaa galchu hajarri kun deebi'ee hawaalarraa buusu qorannee irra geenyee jirra. Sanis suuraa isaa maqaa isaa guutuu haadhaa fi abbaa gosaa fi ibidda ganda isaa wajjin harkaa qabna. Nambara arabtichaatis nambara isaatis nambara faamilii isaa haqeetis akkasuma sarraafa nambara sarraafa takka akkaawuntii baankii arabtichaatii fi isaatis irra geenyee fudhannee jirra. Sanis baafnee isin kan hinaa jechuudha. Joor Maamadiifis Oromoo Balloofis rakkoon guddaan Oromoo rakkoo biirkaa jirtu waraana biirka ijaaramee jira waraana akka gaara marbaa kana. Maddi rakkoo Oromoota Saawudii achirraa. Joor Maamad sagalee tiyya kana gahuun hin beeka. Wanni kun itti ergama yoo inni poostiin godhe ani sareedha. Ijoollee nama tumte jeeta amma inni poostii godhu tana caalaa naa wajjin yoo nama sanarratti harkaanfii fudhate yoo Oromoon Saawudii keessaa guyyaa lama achii booda maqaa wal yaamte ani sareedha. Isa kana immoo ragaa wajjiniin uummata bal'aa fuuldura kan nu jiraadhaan eeggadha akkanumatti. Dura maatii mucaa du'e kana argadhu maatii mucaa irraa du'e kana gara maatii warra nama geessetti achi haa dabarfadhu. Achii booda waa'ee rakkoo Saawudiitti deebina. Kallattiin Joor Maamad irra deebina jechuudha. Fayyaa ta'a. Musaabe daqiiqaan qabnu gaayis wal jala dafnee wannoo goona. Mucaa Hayilee Fidaa jedhamu naa barbaade haa bahu. Daqiiqaa 20 dura leetoorki irraa bu'ee jaabarri irra dawwalumatti hin jira. Daqiiqaa 20 dura irraa bu'ee. Irra naa dawwal. Thank you. Yeroo takka kompiiliingi sheerii godha hundi keessa warra sala girtan barnaa tachu. Hayyee saddeetan meetaa kayyattu ol deebisee okkee guutak maatii mucaan irraa du'e sani waan ta'eef saddeetan meetaa abbaa mucaa illee ni finna baay'ee. Guddaa tokko eenyu nu fidda. Waan hanga ammaatti irra geenya kallattiin isinii kan inni nama mucaa keessan ajjeessas kallattiin barsiifnee qe'ee isaaniitiif akka itti mucaa kana itti barbaadan namni itti himnu si immoo nama biraan nu kannata faamilii keessa. Anattis inni himtanii barreeffadha abbaa kiyyallee hin dawalaa dhufu. Muraa dhufe. Muraa jedha balfee. Musaaf eenyu dhufette? Dee dhufe muraad. Hayyee muraa deena galche okkee hayyee. Okay.
Nama kudhan nu. Kaaliki jedhiifama sin naaf si deebta as bilaatu. Okay, muraadii nagaa shukuu takka muraadii ililli darbe. Qabe dhiisi qabe. Okay, ayya. Ewa dabbaan. Okay, muraadii bakka nagaan dhufte 8 meetaa keetu ati asirte biro Saudi girte moo biyya keessirta? Saddeet biyya jira. Thank you. Muraadii obboleessa keenya kareefu Hayilee Fidaa akkamitti dhufuu danda'a isa guddaan silaa akka nu barbaanne dama kana. Okay, aki goonu amma isa guddaan isa Hayilee Fidaati 8 meetaa wal qunnamsiifne. Isaan lachuu itti saala ati asumaan lakkoofsa kee naa ergi. Hayilee Fidaa yoo jala kana jiraate irra reefulee dabalee dhufe. Maatii mucaatii fi an akkaata wal qunnamsuu barbaanne jee ture. Isaan lameen wal qunnamsiifne Hayilee Fidaa dira dhawaadha jira. Achi wal qunnamanii mucaa warra culul mootaa mucaa ganda abbaati ganda mucaa argannee jirra. Walitti ergine rakkoo bakka isa warraa fuudhan isaanitu beeka. Akka isaan gartee gumaa isaa irraa fudhatanii amma 8 fi Hayilee Fidaa wal qunnamsiifne jechuudha. Okay, kanaafuu maatiin mucaallee yoo dhufe radda isaadha bar takka amma anna takka Hayilettiin amanaa takka maatii mucaattiin amanaa 8 kophaa isaatti ittiin amanu wanta kallee. Hayilee mataa fi tuunu mif danda'aadha nama mataa kana Hayilee nunaan naamutuudha akka waan abbaan isaa dhufetti fudhatan. Mataa kana inni michaa dhufnaa gama hundaan aarsaa gama hundaan namni jala deemee gumaa mucaa fuudhu isa jechuudha. Obboleessaatillee obboleessa mucaa jechuu barbaadeet. Yaa. Okay, kanaafuu Hayilee kamitti arganna amma? Irratti wala dhufu? Radda walee. Okay. Lokko isaa qabaata kallattii irratti TikTok isaan jechuun gaafadhu nambar isaatti yaale mas. Lakkoofsanii qaba arraan fuudhe lakkoofsanii qaba irratti wala dhufaaf. Naada walee yamman. Kallattii irratti ta'u. Abbaan ijoollee maaliif hin galchine ijoolleen jala kanaa lakkoofsa tokko tuqataa jirti warri waa balleessa guutuuni. Mee maqaa isaanii natti maqaa TikTok isaanii beeku baran eenyu jaa? Maqaa inni namoota. Maqaan isaanii eenyu jaa? Hin beeku wallahi lubbuu natti eenyu faadha? Lubbuu tokko Khadiireedha jaa. Okay, Khadiiree takka takka barreeffatu jina Khadiiree na barbaada guutaa keessina. Bayaan banna musaaba. Kan meeti meeshiin godhimee jala jirtaat. Khadiiree na barbaada takka takka barreessi jina Takka isbiiguutu barreessa. Khadiiree lokko isa biraa barreessimee takka keessa hin Rabbii jirre. isinuu me sodaadhaati takka takka barreessina yaa uummata Islaamaa yaa Oromooti warri na dhageessan. Khadiiree gennu kana malee Rabbii isinuu me sodaadhaa du'aaf teessine takka takka Kunoo barreessina. seetaa Abbummaa jaa. waan takka waan ni gootan hin jirtu nama. Kunoo Khadiiree argadde koy. Khadiiree suuraan kamtu irra jiru. Argadde jiranis Khadiiree amma dijin. Khadiiree Ahmadi. Qabaddu jin serge. Aboo Taa'oofsi sunillee. Abshir okay nee na rakkoon jiru ayye. Okay amma mucaan kun koomenti godhuu fidide. Waa takka on sibitu mura gammee garuu gaafa galchu mucicha jechuudha mucichi sodaatee jira waan ta'eef waa takka goona quba qabaadhu. Mucaan nama bakka sanii deemee jira sodaan qabu. Qooy bakka akkas. Maakos kiyya irra dhiismee Waa hunda na beeka kana bisa isaa akka isaan fidee jira hundi sibiiltoodha. Yoo mucaan sun kan sodaatee dhugaan ba'u malee Oromoon bakka inni jirutti bira dhaabbanna nuti kan barbaannu dhugaan duwwaan ba'udha. Kana quba qabaadhu. Thank you fayyaa ta'e. Okay gammee na dhaga'u jirta qottu. Emmi sittin deebi'a mustariyaatti jatti mutu naa godhe hanganan siyaa mun owwaatin achuma naa dhaabbadhu. Mucaa gammee yemmuu kan fasarra gabbee musaaf maaliif naan galchine? Gammee koostiin barbaadu jira. Ol bahii dubbadhu ta mucaa keessaa akka harka hin qabne maqaa kee qulqulleessi. Dhimmi mucaa du'ee kun kallattiin akka gurbaa kanarra deebi'u labsi. Abbaan mucaan duraa du'e as taa'ee si dhaga'u jira. Kottu ol bahii dubbadhu. Gammee yoo inni jiraate naa wanti godhaa. Sabboontu ni jirtaa? Sabboontu kool deeme? Gammee na siira. Gammee haa qulqulleessu amma. Reefu dhufee ture amman jiru irratti bilbila warra. Ayyee dhufa ammallee qoy sabboontu gaafanne. Sabboontu gaafanne. Gammeen karaa deemu jira na fakkaatti yoo jala jiraate lakkoofsa tokko tokko dhujii. Okay, karaa deemu jira? Bala jala jira. Okay, TikTokiin isaas maqaa qabu na fakkaata. I don't know. Mee qoy ni ilaala. No, gamme